الحمد لله رب العالمين، الصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، سيدنا وحبيبنا محمد صلى الله عليه وسلم وعلى آله وأصحابه أجمعين. Obboleeyyan kiyya ka Islaamaa, assalaamu alaikum warahmatullaahi wabarakaatu. Alhamdulillah, obboleeyyan kiyya, Rabbii keenya galanni isa haa ga'u. Guyyaa har'aa kana, yeroo amma keessa jirru kana keessatti, teessoo barakaa qabdu ta Rabbiin quba qabu, ta teessoo takkallee wajji wal hin fakkaanne, yeroo tana keessatti hiree asirraa qooda fudhachuudha Rabbii hiree tana nu qunnamee naafi isinillee galanni guddaan isa haa ga'u. Alhamdulillaahi rabbil aalamiin. Godhii Rabbiiti, kun dalagaa isaati. Duuba kanatti aansee salaamtaa biyya teeysanii, ta haadha abbaa, ta shurufkaan biyyaa irraa dhuftu, ammas irra deebi'ee assalaamu alaykum warahmatullaahi wabarakaatu. Dhugumatti gaa irra rakishni wahii biyya teenyatti yeroodha. Duuba nuti akka Afrikatti irra rakishni waan nuti qabnu yeroodha. Duuba yeroo tana gaa Sheek Bashiir as taa'ee mummuree raabsuu jira. An eegus hin beeku. Namni lafa raaree keessaa dhufe, horiin lafa raaree keessa dheeduu bare, haadan hidhuun ta'u. Duuba li'annahu yoo tokko keessaa gurgurachuu feete, 10 magaalaa geessita. Duuba 10 geessitee tokkicha san hogga keessaa qaban, kaan gadu balakkifte, ufumaaf gala. Duuba saniifuu namni akkanaa saa eeguun beeku, akka Sheekh Yuusuf reefu eegu kanatti eeguu hin danda'an. Duuba ofirraa Sheekh Bashiir hogga dubbiin xiixxe harkaan na tuqa, achirraa beeytan. Duuba obboleeyyan kiyya, namtichaatu nyaata qopheessee wadaaja. Nyaata haga kana nama dila kana, bismillah waa tartu arrasi eegaa jeen jedhuuba. Li'annahu bismillah wayi bara keessin hin jenne, nama dila kana nyaata hamma kana yoo waa tarte, bismillah arrasi eega jeen jedhuuba. Sanigaa yeroo hamma kana wannaa tana imaamatti hin deebi'a amma. Duuba imaamni yeroo kanaaf akka yeroo kana isinii wajjin imaama kana qabannee wajji laalluuf, akka nama barsiisullee osoo hin ta'in, akka nama dubbii wal dura qabatu, imaamni yeroo kana akkasin laaluu feenu, gurbaan reefu walaloo qara'eetu afaan keenyatti himee fixe. Duuba yoo afaan Araban loqoduu taate malee wanni raaf hin jiru. Duuba imaama tokkummaa jiru. Duuba bu'aan tokkummaan qabuu fi khasaaraa adda faca'iinsi qabu jechuudha. Haqaaratti wali haqaaree karaa gabaabaadhaan afaan namni beekutti, reefu obboleessi kiyya, mucaan keenya, ilmi keenya kaas taa'e sun ergaa dabarse. Duuba anis waanuma kanan moggaa deddeemee yeroo tiyya tana gama akka hanga isiin dhumtuu ijibbaata godha. Duuba bu'aan tokkummaan qabu, akkuma reefu Sheekh Yuusuf ji'u, bu'aan tokkummaan qabu walgahuma har'aa tana. Duuba asirraa kaana, li'annoo asit deebi'uun wanni naanna'u hundi bakka kana tuquun, ergaan bakka irraa dabartuutu bakka kana. Duuba namni kuni mana kana keessa jiruu fi ka ala jiruu fi ka taa'ee dhaggeeffatuu fi ka asii waa dubbatuu fi ka asii qibaaba oowwisu kun, warreen kun hundi walin dhufee, ka ala taa'u sanii fi kachii qaceelfama kennuu fi hundi isaa walit tokko taheeti walgayii tana bareeche har'a. Duuba kanniisni kuun bishaan fidee, kuun ilillii fidee, muka kana keessa muka hadhaa'ullee ni jira. Duuba ka nama gubullee ni jira. Duuba. Hunda daraaraa ka nama gubus ka hadhaa'us hunda fidee mi'a deebise, tokko ta'ee waan mi'aawu jirjiiree dayma baase. Namni yoggaa walit tokko tahe faayidaan isaa akkana dalagatu. Akki jaan ormi keenya, ilkeen ta bakka takka jirtuutu waa ciniina jaan duuba. Ilkee bakka takka jirtuutu waa ciniina jaan duuba. Faayidaa yoo bu'aa tokkummaan qabu yoggaa himan. Rabbiin keenya subhaanahu wa ta'aalaa ummaa kana ummaa tokko godhe duuba. Hadiisa hedduu, aayaata hedduu, jechoota hayyoota Islaamaa sahaabarraa kaafnee, jechoota hayyoota hedduudha ka ummanni kun akka tokko ta'e, tokko ta'uun hammam takka akka isa fayyadu, diigamuun, gargar ta'uun hammam takka duniyaa fi akhiratti akka khasaaraa isa fidduu waa hedduutu jira, akka ragatti kaasuu dandayama. Mee hanqa yeroon nu geeyse akka fakkeenyatti waan takka laalla. Umar bin Khaxaab radiyallahu anhu guyyaa tokko gorsa godhee, Amiir al-Mu'miniin radiyallahu anhu wa ardaa, ummataaf gorsa kennee, walgayii takka irratti hadiisa Nabirraa dhagaye sallallahu alaihi wasallam. Hadiisa Nabirraa dhagahe hedduu odeeysee, hadiisa hedduu dubbatee, boodarra hadiisa san gama boodatti maal jechuutu jira? عليكم بالجماعة وإياكم والفرقة، فإن الشيطان مع الواحد وهو من الاثنين أبعد. Hadiisa dheeraa kana gama boodatti maal jedhu Umar hoggaa sahaabota gorsu? Tokkummaan isinirratti haa jiraatu, tokko tahuun isinirratti haa jiraattu je'e Nabiin je'e dhaamsan dabarse. Nuti isaarra akkuma san jechuu jirra duuba. Wahuma gaafa san Nabiin jee sallallahu alaihi wasallam, tanumaa amiir almu'miniin irraa dabarse san jechan dulloomne, kan moofomne, kadhaman fixanne, jechuma san dabarsaa deemna, hin dulloomu abadan. Tokko tahuun isinirratti haa jiraatu, gargar bahurraa fagaadhaa, gargar bahurraa fagaadhaa. فإن الشيطان مع الواحد، sheyxaanni tokko wajji jira, lamarraahi irra fagoodha tokkorra jee duuba. Sadihirraa irra fagoo, akkanuma oofi, afurirraa irra fagoodha. Laal, lakkuma namni xiqqaatuun sheyxaanni bira dhihaata duuba. Tokko deebinaan takka si baafannaan silaa wa alaa millati rasuulillaahi duuba. Lamarraa irra fagoodha tokkorra jee Nabiin sallallahu alaihi wasallam. Nama lama yoo ta'e sheyxaanni irraa fagoodha. Tokko yoo ta'e sheyxaanni bira jira duuba. Yoo waa qabee harkaa qabaa duuba. Yoo waa qabee harkaa qabaa duuba. Yoo ammoo qabuuf jalas siqee duuba. Leannoo akka namtichi kun hadiyyoo jiru, akka nama huuba ijaa fuudhuuf illee hin qabne duruu arge jechuudha. Akkana je'ee Nabiin keenya sallallahu alaihi wasallam gorsa. من سرته حسنته، hadiisni kun gama boodaa, namni toltuun isaa isa gammachiifte, hamtuun isaa isa rifachiifte. Laala, namni uf dhagahuu jechuudha duuba. Yoo uf dhagahiinsi kun sirraa du'e, uf dhagahiinsi amma hogga tuqan dhagayan kun yoo du'e, namni hamtuu fi toltuu addan beeku duuba. وما لجرح بميت إيلام، madaan nama du'ee laalaan dhageessuu jaan duuba. Madaan qaama nama du'e irra jirtu yoo tuyxellee laalaan ni dhagaya. Qaamni kheyri irraa du'e, qaamni diini irraa du'e, qaamni ibaada irraa du'e hamtuu fi toltuu addan beeku duuba. Hamtuu dalaguus humaa isatti hin fakkaatu, kheyrii dalagullee hin boharu duuba, li'annahu ni du'e duuba. Waan qaamni namaa fayyaa qabuun waa lamaan kana adda beeyta duuba. من سرته حسنته. Akkana jee Nabiin sallallahu alaihi wasallam: namni toltuunsaa isa gammachiiftee ammoo hamtuunsaa isa yaachifte. Laala, bakka kana qaceelloon naa laalaa duuba. Hamtuun isa yaachifte, ma'asiyaan tun isa yaachifte, dogoggoruunsaa kun isa yaachise. Harkallee haa uf dhabu, haala haa harkallee uf dhabu, itti dhagayamte duuba. Fahuwa al-mu'minu, namni sun iimaana qabaa jee Nabiin sallallahu alaihi wasallam. Bakki deemnuuf amma sheeyxaanni nama lamarraa irra fagoodha, tokkorra tokko tahaa je'ee Nabiin nu gorse je'ee Umar bin Khaxxaab radiyallahu anhu wa ardaa, sahaabaan kabajamaan kun ummata isa duuba jiru saniif gorsa godhe duuba. Akkana Nabiin keenya sallallahu alaihi wasallam tokkummatti ilma namaa yaamee bu'aa bakka kana jiru waan beekuuf, namni harka tokko ta'ee, beekaa wallaalaan, laafaa fi jabaan, hayyuu fi kuunis, dhiiraa dubartiin, ilaalcha tokko, adeemsa tokko akka tahee waan takka tahuu duuba dhaamsa dabarse duuba. Nabiin keenya sallallahu alaihi wasallam hadiisa biroo keessatti: inna Allaha yardaa lakum thalathan wa yakrahu lakum thalatha, yardaa lakum an ta'buduuhu wa laa tushrikuu bihi shay'a wa an ta'tasimuu bihablillahi jamii'an wa laa tafarraquu wa an tanaasahuu man wallaahu Allahu amrakum. Rabbiin waa sadii isinirraa jaalata, ammoo waa sadii isinirraa hin fedhuuya. Ta Rabbi jaalaturraa ta duraa akka isa qofa. Taligaa ummatatti hin jira, atuu ka humaan dalayne rahmata Rabbii ni kajeelte, ani maaliif hin kajeelle jeen. Dhagayi jeen, ani bar amantii yoo namni dogoggoree towbate namaaf araarama jaan sanin qabadhee harkaa qabaa jeen. Miswar sun maal jee? Wallaahi Mu'aawiyaan akkanuman na ussiise jee. Takkaa eega guyyaa sanii dubbii akkasitti hin deebine jee namtichi sun duuba. Namni gariin sharrii malee hin argu duuba. Qabxii dadhabbii malee itti mul'atu duuba. Rakkoo malee bal'oon argu duuba. Hamtuu malee toltuun argu duuba. Rifaatuu malee gammachuun argu duuba. Akkana ta'uun gaarii miti. Kuni barbaachisaadhaa miti. Kheyrirra wal gargaaruu barbaachisa. Wata'aawanuu alal birri wattaqwaa walaa ta'aawanuu alal ithmi wal udwaan. Kanaat ummaa tokko waliif fidee diin tokko godha duuba. Namni darajaan beekumsaatis wal dhabdu. Sahaabaan Nabii keenya sallallahu alaihi wasallam waan takka takka irra wal dhabaa dhufan. Akka kitaabaa yoo ta'e wal dhaban, wal dhabni kun wal dhaba qalbiitti naman geessu duuba. Wal dhaba afaaniiti duuba. Wal dhaba ilaalchaati. Wal dhabni ilaalchaa hijaan qabu, hijaa nama qabatuu hin qabu, naa fi isa amman dalagaa fi jechuu hin qabu abadan. Waan tokko kan hin anjuutu jira. Orma keenya hoggan biyya gorsu. Aboo ummata, isin fitnaa qabdanii waa ol fuudhuu hin dandeessan, gad deebisuu immoo guyyaa tokko gootanii jajjartanii gad hin deebisinaa jaatu. Shuuf, namni laafalleen kana moo naa fi isa Rabbi wal nu haa qixxeessu jedhu. Inni ichi gad jiraa beeku. Rabbi wal nu haa qixxeessu sana ana ol haa fuudhu jee silaa wayyaa bara. Laal, dubbii sana qaceelloo laala, du'aa'iin gariin qalbii nama cabsiti duuba. Rabbi wal nu haa qixxeessuu kana osoo habaxxaq jeesan ol fuudhee achitti haa qixxeessu jee bar silaa gaariidha. Wal nu haa qixxeessu sana akkamiin deemanii beektaa? Ha ol kutee san gad deebisee asitti nu haa deebisu. Ganda akkana waa abaaru keessaa dhuftan, biyya birollee jiraadha, bakki irraa dhuftan akkana. Akkanaame du'aayin akkanaa haa baddu duuba. Abaarsi akkanallee cerbe haa dhaqu duuba. Odoo du'aayin silaa eegan ooliin, aboo Rabbi wal nu haa qixxeessu, ka kufe ol kaasee, ka taa'e diri, ka jallate diriirsee achin nu haa qixxeessu silaa jedhanii, maasha Allah, aamiin jenna duuba. Du'aayii fokkattuu tana ta ka kute as haa deebisu jettu akkana qaba namni duuba. Maaltu akkana godha? Rakkoo guyyaa tokkootiif waan kana jee. Hoggaa bule inni nuuni sheenawa, ammoo du'aayin duruu kuttee deebisuun taatu duuba. Rakkoo guyyaa tokkootiif abaaree Rabbi balaa isaanitti haa buusu. Akkana jarjarree kuchiifne akkana jaa deebi'ee ofumaa fuudhu. Laa yaa ahbaabii. Bakka kanarraa haa ol siinuu duuba. Raaree kana keessa haa ol seenuu duuba. Bahara keessa kufnee jirra. Bahara jiruudhaa kayoo namni cammee wal qabe malee keessaa bahu taane keessa jirra duuba. Gaarii miti laal. Gaarii miti. Osoo rakkoon jirtuu akka nama rakkoon itti hin jirree of godhuun gaarii miti duuba. Gaariidhaa miti. Harka wal qabutti haajamne duuba. Aboo maal taate? Maa da'iifte? Zabana kanas hin garre. Jummaan jirtu. Jamaa'aan jirtu. Abalu maal taate? Nama juutti haajamne duuba. Nama akkana namaan juutti haajamne duuba. Zamana fitinaadhaa jedhan saahiba jabaa qabaachuudha qabdaa jedhan. Zamana rakkoo waliin dhandhaarte. Furmaanni tokko keessaa maali? Saahiba jabaa abalu garam kutte siin juu jira qabaachuu qabda jedhan. Hayoo rakkatte si barbaadu. Kanaafin an gizee hunda waliin hin jiru. Walgahiin arra amatatti yeroo tana waliin dachaane tun yoo dhugaa Rabbii taate akka ummata tokkotti talaallii jedhaniini. Kittibaati waan jettanii beektamii ganda keenyatti adeerri kiyya laa isaatu beeka. Adeerri teessoon kun kittiba talaalliidha tuma. Talaalliin tun safaa ta'ame ta amatatti yeroo takka kennan. Amma reefu sheekni konferensii qofaa fi guyyaa alhadaatii fi sabtii qofaa dubbiin barbaachisaa miti jedhu, dhugaa isaati duuba. Dhugaa isaati duuba. Haa ta'u immoo namtichaatu jaan jara lama ka wajji taa'uun dhufe jaan, oduma haasawanuu jari lamaan kun ni kaan qabnuu bar jedhanii duuba. Hay, ni kaa malee wajji taa'uu jirtanii? Ee, Rabbi isin haa balleessu. Akkamiin ni kaa malee teessan jeen kotaas jee as kaa'ee qul huwallaahu ahad itti qara'ee bar. Yogga sheekha bira dhufe, sheekh orma tokko ka ni kaa malee wajji taa'uun dhaqeetiin Rabbi irra na dhaabee akkasii qul huwallaahu ahad itti qara'ee dhufee jedhe. Yaa kasaarama, qul huwallaahu ahadiin ni kaadha tahaa jeen duuba. Sa sheekha, duraan wayi sanuu qabanii jeen jedhe. Egaa qulwalluma kanaa duraan wayi qabanii sheekha jeen. Yaa akhi, namni waan harkaa qabu darbate sodaataan jedhamu jedhani. Qulwalluma beekaa qulwallaa isaa godhe namtichi. Haa ta'u ani wanni hin deemuuf kanuma kanaafi laal yoo walgahiin tun dhabamte wayi sanuu qabnaa duraan. Yoo alhadaa fi sabtiin kun dhabame yoo talaallii kittibaati jedhanii duula talaalliiti. Talaallii biroo jira ta beet labeet kittibaati jedhani. Beet labeet ni beektaa beekan ta'e jedhu beet labeetii jira duuba. Ta hula hulaadha. San tareefu isheen iyyuu insha Allah markazni kun cimee humna godhatee beet labeet kittibaati eegaluu deema duuba. Ta hula hulaadha duuba. Akkanuma kanaafi laale leencii tolfatu malee aaduu jedhan duuba. Kanuma kanaaf bakka tolfatuutti haajama duuba. Kanaafuu laaftutti hin laalinaa duuba. Laaftutti hin laalinaa. Dhukkuba musiibaa, diliidhaa, ka ma'asiyaadhaa, diigama haalaa fi amalaa, naamus dhablee, dila mudanne kana talaalliin isaa ta amataa talaallii tana duuba. Waniin ummata keenyaa dhaamu, keessummaan guyyaa meeqa qabdi jedhan? Guyyaa sadeen kana dirqama addiyaafatu salaasata ayyaama. Yoo guyya 3 gandi kuni waan keessummaa barbaachisu fiduu baate, keessummaan dirqiin fudhachuullee ni dandeessi akka shari'aatti duuba. Nuti gaama silaa biyya dirqiin jiru, biyya dimokiraasii dhufne, isin ammoo guyyaa sadeen kana keessummummaa teenya nuu guutuu qabdan duuba. Lammiidha. Warra qorii walirraa qabu, warra raada qabu, yoo qoriin hafte jibii raada fuudhu duuba. Akkanuma kanaami. Qoriin barbaannu guddoon kursiin tun akka har'atti guyyaa sadeen kana bakka taa'u dhabuu qaba namni. Tana qoriin teenya duuba. Qorii birootii miti. Talaalliin tun guyyaa 3 yoo waliin dhaabbatte, akka reefu sheekni keenya Sheekh Jibriil, Rabbi jazaa isaa kafalu, guyyaa sadeen kana ilmitti niyyadhaa jedhu. Anillee waan sanii irra deebi'e duuba. Har'a guyyaa duraa kana namni dhufe kun ani kaleen dhaqe je'ee boru akka naafne. Ka boru dhufuu taa'ulleen ani sabtiin dhaqe je'ee alhada akka naafne. Namni Rabbiin wal mari'ateetuma adda ka'a. وإذا كانوا معه على أمر جامع لم يذهبوا حتى يستأذنوا. Hogga waan waliin nama fidu takka wajji qabanii harkaa qaban wal duubaa luqqa'uun hin jiru duuba. قد يعلم الله الذين يتسللون منكم لواذا, warra luuxee bahu san Rabbiin ni beekaa jee duuba. Ka dahatee bahu, dahatee luuxee bahu bakka kheyrirraa, bakka jihaadarraa. Hay, namni kursii tanarraa luuxee bahe jihaada maal si wajji godha? Kursirraa luuxee dhokatee bahe. Duula kamni wajji godhe jettee eeggatte. Kanaaf ummata keenya guyyaan kun hamileellee godhuudhaaf, markazattillee hamilee godhuuf, ummata kanatti diinittillee hamilee godhuuf, Rabbi birallee waa kaayachuudhaaf akka gaarii qixa sirrii ta'een ummanni keenya keessummalleen akka maqa gurra bareedaan galtu. Nuti nama waa odeessurraayi. Gammachuu yoo garree gammachuu himna, rifaatuu yoo garrees yoo warra rifaatuu himu Rabbi nun godhin duuba. Rifaatuu hima jechuu kiyyaafi. Kanaafuu qixa sirriitiin waan kanarraa hirmaannee waan asirra geggeeffamu kana amma sheekni keenya reefuu karan mursiifne silaa akkin an fedhu nama biroo silaa anaa kana guyyaa biroo kuchiisanii sheekni sun xumureen fedhe duuba. Wanni jidduu bulanii borutti deebi'an hangam takka tolti? Duruu ta'arraa jalaa irraanfate yoo feete ati duuba. Akkanuma kanaafi silaa walumaan gannuu fixee jeetiin hawwaa ture duuba. Laakiin sagantaa keessa seenuun duuti keessan beeytu, keessummaan keessan beeytu, duuti keessan laallattuu jedhan duuba. Duuti keessan laaltu abbumatti dhufte fuuti duuba. Silaa kuni miskiina kana bira dabri, aboo kun ilmaan qabaa bira dabri jedhaniimi hin jettu akkas duuba. Kanaaf qixa sirriitiin ummata keenya waan kanarraa akka qooda fudhannu isiniif dhaamsa godha. Waan katabanii fi qaban hunda namarra fixuun hin taatu. Hundaafuu ni qalla yoo jaan beeyladaa dhumaa jaan. Hundaafuu hunnaaf yoo jaan foontu dhumaa jaan. Nama hunda ni mummuraaf yoo jette foonni dhuma. Hunda matattiin qalaaf yoo jette hoo beeyladaan dhuma. Booda akka ishee bashee jalaa yeroon hin dhumne anilleen har'a wayyaaween fakkaata, xiqqoo sa'a eeggadheen fakkaata. Inshaallah asumatti isinirraa gabaabsa. Ammoo har'a irra guddoo boruufin kaayadhe duuba. Ani nin himadha tiyya duuba. Akkanuma kanaafi ija banaan godhe amma har'a duuba. Caayaa diimeysuu waan jedhan duuba. Caayaa diimeysine malee abadan ganaadha guyyaan gaa. Yoo namni hafees kursuma tanatti haasoyna malee wanni hafus hin jirtu duuba. سبحانك اللهم وبحمدك، أشهد أن لا إله إلا أنت، أستغفرك وأتوب إليك. السلام عليكم.